Wayyaa akkam jirtan nageenyi sanbadaadhaa daawwattoota JMN oduu teentaayiroo tabii keessatiif biyya laa sanii qabanne dhumne jira. Oduu waliin ana dijaatanii uqqaatii agduma duteennaan waliin tura. Oduuwwan ijoo biyya keessatti noo jalqabnu humni qilleensa Itoophiyaa ogeeyyii leenjisee ture eebbisiisee jira. Riiformiin diinagdee gooroo guddina ariifataa uumeeraa jedhan obbo Ahmed Shiden. Kantiibaan Adaanech Abeebee gamoo fi mankuusaa kudur muduraa fi bu'aalee beelladaa ammayyaa eebbisan. Oduuwwan ijoo biyya alaatti dabarramoo pirezidaantiin Sooriyaa giti isaanii Raashiyaa waliin bor Mooskootti mari'atu. Waraanni Suudaan naannoo daangaa Itoophiyaa kanaan dur humna Rapid Support Force'n to'atame ture deebisee qabachuu beeksise. Gara oduu bal'inaa biyya keessatti deebinu humni qilleensa Itoophiyaa balalistoota teeknishaanota xiyyaaraa fi qondaaltota loltummaa jalqabaatiin leenjisee ture eebbisiisee jira. Sirna eebbaa kanarratti Itimaajoor Shumiin waliigalaa humnoota waraanaa FDR Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa dabalatee hooggantoota humni qilleensa biyyoota gargaraa irratti argamanii jiran. Barattoonni manbarnoota bultii addaa Oromiyaas sirnicha irratti argamuun agarsiisa addaa dansaasaa agarsiisaniira. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Dr. Kaasaawun Goofee waliin gamoo fi mankuusaa kudur muduraa fi bu'aalee beelladaa ammayyaa koorporeeshinii hojiilee daldala Itoophiyaa ni ijaarame eebbisuun tajaajila bana godhanii jiran. Mankuusaan oomishaalee qabbaneessuun yeroo dheeraaf tursu kuniin lafkaaree meetir 11,400 irri buufatu kuni Itoophiyaa irratti guddinaanis jalqabaati. Mankuusaan kun qisaas oomishaalee hambisuun gabaas tasgabbeessuun oomishni qonnaan bulaa qabiyyee uumama isaa osoo hin dhiisin fayyadama biraan akka ga'uuf gabaa lafa akka dhiyaatu dandeessisaa jedhan Aadde Adaanech Abeebeen. Riiformiin diinagdee gooroo guddina ariifataa uumeeraa jedhan obbo Ahmed Shiden. Riiformiin diinagdee gooroo Itoophiyaan geggeessitti guddina ariifataa fi itti fufaan akka dhufu taasiseera jedhan ministeerri maallaqaa obbo Ahmed Shiden. Baankiin daldala Itoophiyaa torbaan tajaajila maamiltoota mata dureen isaa itti qufinsi keessan milkaa'ina baankii keenyaaf jedhuun eegalchiise. Pirezidaantiin itti aanaan baankichaa obbo Efreem Mokuriyaa baankiin daldala Itoophiyaa itti qufinsi maamilaa dachaan dabaluuf xiyyeeffannoo guddaan hojjechaa jirra jedhe. Baankichi baatiiwwan ja'an darbaniif birrii miliyoona 325 walitti qabuu himeera. Baankichi karoora tamsaawaa waggoota 5f qopheesse ittiin hojjechaa jira jedhan ministeerri maallaqaa fi walitti qabaan boordii daayirektaroota baankii daldala Itoophiyaa obbo Ahmed Shide. Riiformiin diinagdee gooroo biyyittiin geggeessitti guddina ariifataa itti fufaan akka uumamu taasiseera jedhan obbo Ahmed. Guddin faayinaansii biyyittii ammayyeessuuf qixa barbaadamu sosochoosuu keessatti baankichi gahee guddaa taphachaa jira jedhaniiru. Oduu bal'inaa biyya alaatti dabarramoo Chaayinaan tibban jeneraalota waraanaa olaanoo biyyattii lamaan to'annoo jala oolchuun qorataa jirti. Biyyittiin jeneraaloti kunin naamus waraanaa fi seer cabsuun himannaa jedhu irratti dhiyeessiti. Kan maleellee iccitii nuukileer Ameerikaa dabarsanii kennuu fi yakki biyya ganuunii shakkee jira jetti. Jeneraalotni waraanaa kunin ammoo waggoota hedduuf ijaarsa waraanaa Chaayinaa irratti akkasumas dhaabbilee gurguddoo biyyattii irratti dhageettii fi olaantummaa kan qabanidha. Kan keessa ammoo Jeneraal Zhang Xiho tiyaana duraa ta'uun komishinii waraanaa giddugaleessaa fi michuu dahoo pirezidaantii biyyattii Xi Jinping istokkoodha. Kan malees qondaalli sadarkaa olaanaa kabiraa Jeneraal Liu Zhiheenil kanneen naamusaa fi seera cimaa cabsuun qorannoon irratti taasifamaa jiru gabaasni argam ibsa. Chaayinaa keessatti jeneraalotni waraanaa akkasumas yeroo biyyattiin Taayiwaan humna fudhachuuf fedhii ishii cimsataa jirtutti haal kanaan shakkamuun gaafii keessa jira. Akkasumas dandeettiin waraana Chaayinaa shakkii keessa galeera. Pirezidaantiin Sooriyaa gitaa isaanii Raashiyaa waliin bor Mooskootti mari'atu. Pirezidaantiin Sooriyaa Ahmed Al-Shiraan gitaa isaanii Raashiyaa Vilaadimir Puutiin waliin bor Mooskootti akka mari'atan hima. Marii pirezidaantonni lamaan bor jechuunis guyyaa roobii wal arguun dhimma irratti mari'atan ilaalchisee hagammaa waan ibsamin jiru. Aangaa'otni biyyoota lamaanii dhimmi kan irratti hagammaa ibsi kan hin kennin yoo ta'u akka lakkoofsa Awurooppaatti muddee bara 2024 pirezidaantii Bashir Al-Saayid aangoo isaa irraa ka'uun erga bakka bu'aan yeroo lammaffaaf Mooskootti imaluuf akka
jiran ibsameera. Al-Asad onkololes barkum 2025 Moskootti imaluuf gitaa isaanii Putiin wajjin wal arganii akka mari'atan Anaadooluun yaadachiiseera. Pirezidaantiin Sooriyaa duraanii Bashir al-Assad waggoota 25f biyyattii kan bulchan yoo ta'u muddee barkum 2024 Al-Sharaaniin fonqolchamanii gara Moskootti yoo baqatan bulchiinsi paartii baazii bar 1963 irraa eegalee Sooriyaa geggeessaa ture xumura argate. Waraanni Suudaan naannoo daangaa Itoophiyaa kanaan dur humna Rapid Support Force'n to'atame ture deebisee qabachuu beeksiseera. Waraanni Suudaan humna Rapid Support Force irraa naannoo daangaa Itoophiyaa Al-Silk jedhamu irraa bulchiinsa Blue Nile keessatti argamutti deebisee to'achuu beeksiseera. Tarkaanfiin kunini lol Ebla 2023 irraa eegalee Suudaan keessatti itti fufee jiru keessatti jijjiirama haaraa akka ta'etti ibsameera. Walitti bu'iinsi waraana Suudaanii fi humna Rapid Support Force gidduutti Ebla bar 2023 irraa eegalee lubbuu kumaatama lakkaa'aman kan galaafatee fi miiliyoonan kan lakkaa'aman ammoo qe'ee isaanii buqqisaa kan ture yoo ta'u lol kan keessatti keessumattuu naannolee Daarfuur kibbi Kordofanii fi Blue Nile keessatti rakkoon namummaa cimaan uumameera. Eegaa kabajamtoota jaalatamtoota daawwattoota JMN oduun nu har'aaf qabannee dhufnee kanuma dhuma duteennaa waan waliin turtaniif galatooma. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa nagaatti.